foto TikTok idhaan haawuraan tuyu. Abbaan haqaa kabajaa fi jaalala haadha faatee ulfinaa fi kabajaasi bareedina sii dinqisiifatee booji'amuudhaan boojuu ta'eeti duratti silaa gartee nama booji'amuun hin malle amma immoo booji'amee kunoo kana qabbana keessa dhaabbachuu jira yaa ummata nabi. Tanaafuu haati faateedha namni akkasii Hansin jabichaa jedhi. Barsiin faarsu jira. Yaa booji'amuu waan jirtu bar jaartii bira qabda. Jaartii bira qabda. Haati faateedha kabajaa fi ulfina isiin qabduun abbaan haqaa isii jaalachuudhaan bara 2024 Janawaarii booji'amuudhaan hancabbii keessa dhaabbate kan qabbatti tibuu jirtu. Akkana dhaabbachuu jira abbaan haqaa. Barreeffadhu cubbuu miskintichaa fi naqabeen wallaahi. Innagin mee namicha kan ollaqe mee namicha kan ollaqe namicha kan ollaqe beekadhu. Wallahi lazim namicha abdii baan ollaqe mucaa sana namatti direetiin akkaan godhe goisa huccisa addunyaarraa mee ollaqe mee laqe mee ollaqe hay ollaqe beekadhu. Namichi sila waan an jedhu maaf hin jettu ati. Dhagee barakaa haadha faateetiin barakaa kuullee Yuusufiin abbaa haqaa abbaa jaartii lamaa godhee akkasitti kuullee fi haadha faatee wal bira kakkaayee isaan jidduu taa'ee lulluuqatee gamanaan haadha faatee gamasiin kuullee hay kun laal abbaan haqaa na haadha faatee godhe. haa Dhagaa tokko kan simbiran dhayin gootitti koo baqatte dhufte wallaahi. Ani waggaa lama guutuu si jala laffe abbaa haqaa wallaahi takkaa na godhe takkaa haadha faatee godhe. Takkaa na hiike takkaa haadha faatee hiike. Waa lama jalla. ati akkamii ol seentaati eessaa dhufte maati? Akka kanatti seene la takkaa na hiike takkaa haadha faatee hiike. An jaarsa koo buttiin fana. Ayya ara lolli eegalame ara lolli batire eegalamuuf deema. La wallaahi. Abbaa haqaa galdiitti hin jiru dhugatti hin jiraanne afaata irraa galdiitu dandeessisi galtee anaa namna na gubbatti shaaffatu na qabu. Takkaa qabdu na keessa haala dhaabatu firaaka keessaa wayii asitti illee waliin nu diruu barbaada tiktookii kanarratti jaartii manatti isa quban qabdu eerfoonii gurra kanatti asitti Aktuu Ameerikaa irra taljiiqa isatti hin qabe. Arra barafaa isatti hin qabe gaa. Ni hin qabee min hin qabe gaa. Rabbi tokkana se qabe. Taljiiqa isa dhaabbachaa guddaa. Anamma dhageeffadha anamma qabbana keessaan dhaabbachaa laa qabbana keessa nan cabbe girtanii kan dhaabbachaa jira. Naaf dhaabbatte haadha faatiitu waadaa galu jirta. Naaf dhaabbatte dafii na hiiki hin fedhu. Hin fedhu na hiiki. Bakka na hiiki. Ayya ara dubbiin jabdu. Ara dubbiin jabdu isaa. Surraa maqaa keessa deebi'u kee qabbunaa jira. Manatti ati maamma Maqaa di bara nan naku waa'ee fayyaa di nan naku bara waa'ee fayyaa nan naku. Isin isaa wal bira dhuftan duratti kopha jirtanii akkamii wal barbaadanii as dhuftan isin fuullee akkamii as dhuftan. manaan hiitii qabdaa qoyi. Manaan qabu. Maaf gara manaa galuu diddee ala keessa deemtaree akkas hin bira. Haadha faatee qubna gadi deebi'a haadha faatee isa na wajjin jaalattaati. Dhugama dhaara bar masiina deebi'aa jedha bar mana hin qabu wanka jedhu. Dhiisi bakka dhiisi waa'ee sadii ati na wajjin jaalatta bakka. Bar karaan deemu jira video dan na hojjat seenee haa seenaan hin bira ol seenee karaan deemu jira. Ayaa isi kana mul'atti jette yallaa kanaaf anis akkasuma kallattii masan jira takkaa na fudhadhu takkaa mucattii fudhadhu anis waan riskii xiyyaa barbaada. Ati jennuuti isin ammoo isaa waliin dhuftan irraan akkamiin waliin dhuftan isin. Maaf akkamitti waliin dhufne bakka silaa maqaa fi abbaa manaa kenna jiru anis abbaa manaa kiyya jedhee as dhufa isiinis abbaa manaa kiyya jettee as dhufte akka nu lamaan hin deemaa jirtu quban qabnu. Addanu baas. Mee akka goono. Mee akka goono dhageeffadha akka tokko goona. Wanni takka wanni gootu hin jirtu.
Kau duraan dursee lama tuqaa takka tuqaaf deemtaame lama si tuqaa takka si tuqaa onnee jechuu qabdi. Ana dhugaa sinima ana dhugaa sinima irra isiniifin waa dhaggeeffadha. Maaliif ammatu guutuu TikTok kana shoorar keessaa jiraattanii beektaa? Ana dhugaa sinima dhaggeeffadha gaa eega barbaadan. Haadha faatee dhugubatti dhugaa rabbiitti abbaa qaana jaalattamoo kamati. Hindoo isin hin jaaladha maama. Fayyaadee fuulli abbaa qaana jaalattamoo kam? Abuuti jettiin jaaladha malee nama sin jaaladhu akkatti daldasi cabsaanii wallaa daldasi cabsa sin nyaadha sin jee qabsoo gaara seedatiin qabsa. Dubbiitu jabdu ummata gaa miyaa manni kokkoo itti aanna baasan yaa jiru qabdatti na jeeftan kan bana keessaan dhaabbatu jira. Mee akka goonu mee haadha faatee ayyooniin gartee kuulee irra si dabale naanee hayyamtaati bareedduuti. Maal kan na dabaltu buddeen siroorratti dabalan si fakkaate maali ni kuulee irra kana dabaltu. Maal taate isiin ka maal taate irra na dabaltu. Maal taate isiin dhala dhabdee moo siree irratti akkati barbaaddu si wajji rafuu dadhabdee moo mana keessan nyaata si godhuu dadhabdee maal taate irra na dabaltu. Dhugaa keessa galatooma obboleetiyya galatooma. Dhugaan si yaadala ilmi dhugaan si yaadala. Kuulee akkuma si jaalattu haadha faatee tanas jaaladha. Lamaan si godhadhaati haadha faadhatiin hin dabaladhe micoomtu ni bareetti naanee hayyamtaa kuulee. Cinaa isii sinayyamu miila tokkicha isii sinayyamu maal sitti hanqadheen hanqina kiyya himi odeessi hanqina kiyya uummata irra naqaanyeessi hanqina kiyya wanni sitti hanqadhe odeessi maal hin ta'an yoo rifeensaa taa kana ciisa odabbaa akkattiin qabaa yoo mudhii qallinaa waan biraatiif fakkaadha yoo bareedinaa chokkoleettaa tana maal si balleesse yoo arraati jaalalaati takka bareedaa kiyya halaawaa malee si yaamne maal sitti hanqadhe. Dubbiin jabduudha. Angkana bar, ani waan si qabuun se'u yoo laalka hin jira miti yaa magariisa kiyya yaa abbaa mana kiyya yaa abbaa ilmootiyya isa waliin hadhas jiraadhu isa waliin borus jiraadhu yaa jiruuf jireenya kiyya yoo jedhe malee gizee inni galu jechuudha osoo inni hin galin uffata isaa yoo qopheesseef malee osoo inni hin galin gizee nyaata isaa qopheesseef malee balbala duubatti yoo itti dhaqe malee guyyaa takka fuulatti guuree hin beeku ammas muyyattiin tunis akkas. Maal sirraa hir'iftee walirratti nu darrabdaati. Yoo qamaachaan qabu san harka ol qabee taljii keessa dhaabbatee waadaan haa qabdu lafeen Oromoodha. Qabsoo gaggeessu jirtu immoo maal hidhannoo hidhattee gaara seentee seete ka qabsoo gaara dirree keessa dhaabbattee waadaa seentuuf. Anammatanii jiru qara tokkotti daambaafna wanni goonu. Isin lachuun ana yamtanii haqa gartee akka shari'aatti illee isin lachuun ni babbareette wal jaalannaa jaalattanii naafa yamtoo manana yamtan. Hin ayyamu an har'a fuudhuun ayyamu isillee gubbaan dhufuun ayyamtu. Yaa akkamittiin dismee haadha faatiin mee waan misi fakkaatu yaa hullee mee haadha faatiin waan misi fakkaatu laale mee haadha faatiin mee haa hullee tiyya mee haadha faatiin waan misi fakkaatu laale yoo arraata akkasii tolti yoo dhaabbina akkasii yoo duubni sii akkasii. Akkanatti si tanan lakkamatti lafa dhiisamti yoo ta'an na jaalatti maas. Akkana naafati wallamne akkuma dhugoo walla buutee nyamma sakka taphatti miti qabaddu ta'e. Ankal diimbeeku baagaa. Ankal diimbeeku tafaataan beeku dhugaan beeytaame osuma qoosuutiin dhugaatitti haasa'u ankal diimbeeku takka haadha faatee gori takka na gori gabbuu isaanaa siraa jennan gartu naafati gana maasalama fincaan cilulleetti. Akkamitti suuressa hulleessa faata gurgurta? Naan safaatu dhugaan sitti jira. Anaa isin bulfataa bara. Anaa isin bulfataa miti. Na jaalattamoo nan jaalattu yeroo tiyyaamata guutuun irraa fitte an dhiira dhabeetii miti waggaa lama. Sababni takkaas gibbee beeka akkuma gartee si jaaladhu ittiin ammaas haadha faatee jaaladha. Mucayyoota mee malaan tapha siidha akka naa hojii taphattu. Lubbuutu naa baaftee akkuma keetiitti. Mee akkamitti ni si tanaa dhiisame rabbiin na dhiisa. Ati haadha faatee na doorsisuu barbaadda? Siin doorsifnee bara. Ati ofirraa dubbadhu hamaa afaan maal afaan tuutee teessa haadha faatee dubbadhu akkasitti. Maa usti siin. Maal dubbadha waa isiidhaan wal mormaa jirra bar isiin si dhamamsiin jettee bar. Situ waliin nu fidde situ waliin nu buuse. Takka na filadhu takka isii filadhu siin jettee bar. Anis sanuma karama san hin jiraan. Mee sila cuccu garagala. Filadhaa. Siin tuqa. Hin fedhu. Maal tuttuqa wanni akka garagallumaa garangallu wanni garagallumaa inni adi. Maal garagala isin tuttuqa. Garangallu.
ميوان سنين لا لسلتشو أنا سرها فوت الدبيب سنين ميوان سنين كبدن يقول لنا يتبع في غوفتا يقوم نجاري دافر دينا نمني سيدان كت أونجو يو هاي جمّادا يو هذا فاتي سكسمتي يو قرتي حالا عملا يو غوفتا في تبا يو هاي جمّا في قمنم مادا نمني سين كت أونجو دوبا إسلامين كان إيه نوران إيه كاشو دندان Nah akka goota godhiitu foto korra jaaladhu. Wallahi maqaa isin kaasu Arafaata jaaladhu. Gurraacha diima jee maqaa isin kaasu. Filadhu rakkoon qabu abbaa fedhe filadhu. Ani dhageette yoo ati sii filatte dhageeffadhu sii filadhu ittan gammada garuu mana haadha faatee dhufee koomentii takka barreessa. Haadha faatee maqaa dhaya. Haddarraa laal bilookiidhaan na jalaa baata. اوكي كغوتن مي سلچو كيما تبداتي نبدا سلچو كيما تبداتي لينچا توكو توكو سني خنيدين لينچا سانكيس نغرتن اسلامي اگدي كيما تبدا Wanni leenca takka obboleettii leenca gara. جبا كيما Qabeenya sin تبداتي jaalanne awwaalta qabatti لينچا توكو توكو اما لينچا توكو توكو سني تربيدين Alleeqarra sin jaalanne ilmoo reecharra sin jaalanne makiinarra sin jaalanne annaafatti jaalala dhugoo wal jaalanne hisi qaldi alleeqan akkani yoo fedhe shan si kannane. Ani برم كيما dhageeffadhu. تبدان Bultiin bultiidha leenci. كل اسلامين كيما تبدان جي برم تبو كيما تبداتي لينچا توكو توكو سني تربيدين سمودل نغان با Haadha faateen warqaa baafachuu deema. Amala isaanii beekan warqaa baafachuu deema. والله مبافد والله مبافد جندي والله مبافد والله بابا كنتي. Leenca takka kennite qoyaa sanii miti bar leenca takka nuu kennite. Anaaf isa itti fufuu deemtamu. Fufuu deemtamu akka fakkaataan. لكي لينجي سون كبال لماتي مي قيمة تفضل أدوار ربي تكو تكو سير الدرب والله والله سمبودا بالماني بالما قويا برات بن أنا نفهم بيته فاق أنا قلبي ذاك اسم بيها والله لين جن كانوا بها مغيرة دي تو ولا والله إن كانوا كنو مغيرة دي تو ولا سمو سال الكاكا Ma dhageeffadhu akkas taanaan asumatti anaaf isii irratti illee buusuu barbaanna asuma لكي anaaf isii أكنت أتشي بباتي قيمة تفضلاتي دوار ربي من مخاي سلتشو تسنو وزادي ما تفضل مي دي ما تفضل بنا دامنا كنو تاكل لما زدي بنا دامنا إن فدو لين جا سين جنة نشوف ودو دي ما جنة خيان كون أنا الفوجي بدني أكنا ما طلعتين بخبر والله naqabe wallah haqa miskiintichaatiin naqabe kakatee jira bari maal kakata haqa miskiinaatiin naqabe ana haqa miskiintichaatiin naqabe awwaaye geemii keessa jira jalattiin geemina ergiti awwaaye geemii keessa jira sa'aatii kana في دبي حبيبي كايرو في دبي كايرو في دبي كايرو في دبي يلا نيفر نادي كنسل antaasiyaata haa jiraatu jiran antaasiyaata haaraa مالتي ما قلت بدي jaarsa kiyya tokko harreen dhiittee ajjeefte الله اكبر إنا لله سمعت درا ويتدكينا هري برسيسة كودا ويتدكشوا رايته ها كنت تكنا تندي مسلا إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون هري أرانا ما كنا مويسا أرانا ما كنا نري أما كمي كنا مشروب سينكي قردوغا وان ما كان كان نبرجرا نلي وان كنا نكمل أنقول كم Soalnya gigi sagura. Ada fata jalan jalan sampai ditajib tu. بدأ أني أنا Ada fata. Ani baka kardi sih kan nasi. Erat timba fata. يا Kardi. Password ni kita sitima. Password. mana sifida على بعدين mana ناوسفت باوندي دي بسدي Wan jar sakit sabar si suraba fata tan nade bistasi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Waalaikumsalam.